Dinaanu itti waliin gallu Oromoo taane baane Somaalee taane gallu jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbe jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbee of wareege du'atti warra ilaalcha diinaa tokkummaan ifate wal qoodee jiraachuurra warra du'a filate Kaayoo magarsaa barii irbuu goota shiniigaa irbuu goota wanqalee irbuu lafeef dhiigaa kunoo asittan argate hiika. Silas dirree raqaatii waraabessa tuyuusa jaalallirree haqaati jibbi maal bu'aa buusa hin ta'u jedhaa didaa isa addaan nu qoodu tokkummaan fala fidaa cabsaalaagaa wal oodu. Silas maaliif wal qoonnamaa wal dadhabna firaa. Kan tokko nu godhu woo dhiiga Oromummaa jira dhiiga isa na keessaa dhiiga isa si keessa iyye dhiiga Oromooti dhiqanneen baanu keessa dhiiga Waaqoo guutuuti dhiiga Nadhii Gammada dhiiga Taaddasaa Birruu dhiiga Jaarraa Abbaa Gadaa dhiiga Abiishee Garbaa dhiiga Aliyyi Cirrii iyye Oromummaa Musliimas taanu yookaan Kiristaana Oromummaa keenyaan nutu walitti taana. Gadi qabeen dubbadha abbaan fedhe haa dhaga'u Sheek Huseen Qees Balaa Paaster Boggaalaa ta'u sababa amantaan Oromoon addan ba'u. Sababa kutaaf lagaan sababa amantaan nuti lama ta'uu dandeenya Oromoon tokko miti. Kan jedhu yoo jiraate tarii namni as keessa inni nagaan qabuuti dhaqee haa yaalamuuti hospitaalatti keessa. Seenaan yaadachiise seenaa dhugaa kaleessa Oromummaa ba'anii qabsaa'onni kaleessa amantaan qooduuf jennaan diinni gammoojjii keessa amantaan nun qoodiinaanu itti waliin gallu Oromoo taane baane Somaalee taane gallu. Jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbe jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbee of wareege du'atti warra ilaalcha diinaa tokkummaan ifate wal qoodee jiraachuurra warra du'a filate Kaayoo magarsaa barii irbuu goota shiniigaa irbuu goota wanqalee irbuu lafeef dhiigaa kunoo asittan argate hiika. Silas dirree raqaatii waraabessa tuyuusa jaalallirree haqaati jibbi maal bu'aa buusa hin ta'u jedhaa didaa isa addaan nu qoodu tokkummaan fala fidaa cabsaalaagaa wal oodu. Silas maaliif wal qoonnamaa wal dadhabna firaa kan tokko nu godhu woo dhiiga Oromummaa jira dhiiga isa na keessaa dhiiga isa si keessa iyye dhiiga Oromooti dhiqanneen baanu keessa. Dhiiga Waaqoo guutuuti dhiiga Nadhii Gammada dhiiga Taaddasaa Birruu dhiiga Jaarraa Abbaa Gadaa dhiiga Abiishee Garbaa dhiiga Aliyyi Cirrii iyye Oromummaa Musliimas taanu yookaan Kiristaana Oromummaa keenyaan nutu walitti taana. Gadi qabeen dubbadha abbaan fedhe haa dhaga'u Sheek Huseen Qees Balaa Paaster Boggaalaa ta'u sababa amantaan Oromoon addan ba'u. Sababa kutaaf lagaan sababa amantaan nuti lama ta'uu dandeenya Oromoon tokko miti. Kan jedhu yoo jiraate tarii namni as keessa inni nagaan qabuuti dhaqee haa yaalamuuti hospitaalatti keessa.